Du'aa irraa hedduu amma durallee dubbatee jira. Duuba obboleeyyan akhiraa, Allahu Rabbiin as-samadu, kan gartee makhluuqni cuftii isatti haajamu, kan inni immoo makhluuqatti hin haajamne. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal jee? Yaa ilmaan Aadam, law anna awwalukum wa akhirukum, dura keessanirraa ilaa maayyitti osoo ana kafartanii, akka gartee Ibliis kafretti, akka Ibliis mataa jabaatetti osoo kafartanii, kulliin keessan, awwalukum wa akhirukum, mootummaa tiyyarraa hanga gartee lilmeen bahara keessa yoo buute waa takka hin hirrifnetti, waa takka narraa hin hirristan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Osoo durarraa ilaa maayyitti namayyuu qajeele, ka qalbi rajulin waahid, akka qalbii ergamaa Rabbiitti gartee sodaara kiyya qabaattanii, mootummaa tiyyarraa wanni isin hirriftan hin jirtu, wanni isin itti hidhaatan hin jirtu yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Walihaada tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aala makhluuqni itti haajamu, ka inni immoo makhluuqatti hin haajamne. Wahuwa yux'imu walaa yux'amu. Ka nama nyaachisu, kan inni immoo na nyaachisaa hin jenne, ka waan barcaa fidaa hin jenne, hoodhaa malee fidaa hin jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Lam yalid, hin dhalle, duuba walam yuulad, hin dhalatamne la Rabbii subhaanahu, hin dhalle, hin dhalatamne. Walihaada tanaaf radduun ala nasaaraa, nasaaraa irratti raddi ayanni tun lam yalid walam yuulad jechuu jirti. Ilaaladhu obboleeyyan kiyya, mataa sammuu banaa laalaa qacoolotti. Radduun ala nasaaraa wal yahuuda, yahudaa fi nasaaraa irratti raddi. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. رد عليهم، ردي أجائبات سائرت. لم يلد ولم يولد. وقالت اليهود عزير ابن الله، عزير المربي تيجا، ربي إن الله يجرى. وقالت النصارى المسيح عيسى ابن الله، يعني عيسى المربي تيجا. أبدا أبدا ilma Rabbiitii miti. Rabbiin hin dhalle, hin dhalatamne yaa akhi. ولهذا تناف ربي مال بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم يكن له صاحبة وخلق كل شيء. بديع السماوات أي فاطر السماوات والأرض، ربي سمي في دتشي قال أنى يكون كمتي تعالوا إساف له، أنى يكون له كمتي إسافتا ولد علمي، ولم يكن له إساف تاني صاحبة، جارتي منقب، ربيني أكمي تاتيف. Laalladhu, namni gartee Iisaan ilma Rabbiiti jedhu, Maryan akka jaartii Rabbii taate amanu jiran. Laaladhu, subhaanallah, na'uudhu billahi min alkhudraani fi daarayn. Si galee? Tanaafuu duuba ikhwaanii fillah, Nabiyullah Iisaan abbaa malee dhalate. Jibriili dhaqeetti afuufe. Ilmi namaa kun akka afurii dhalatan. Aadam haadhaa fi abbaa malee dhalate. Akkasitti gartee argamsiise Rabbiin. Haadha abbaa malee argame Aadam. Haawa immoo abbaan isii Aadamii, haati immoo hin jirtu, haadha malee argamte haawa. Lama naajii uumaa lama. Sadaffaan Nabiyullaa Iisaa. Nabiyullaa Iisaan abbaa malee argame. Haati kunoo eenyu? Haati eenyu? Maryami. Nuti immoo haadhaa fi abbaa irraa argamne. Haakadaa duuba uumaan afran sanitti akkasi dhufte. ولهذا دوب إخواني في الله، وقالوا وان جان اتخذ الرحمن ولدا. انظر، لا لدو وان بينتين جت وان أمني كافرة جولان. وقالوا وان جان ati duuba waan jettu yoo gartee ummata peentee kanaa hojii mana tokko galle yoo kayyattu taate, laaladhu duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jiru. وقالوا waan jaan اتخذ الرحمن ولدا. رحمن ربي سبحانه وتعالى، الرحمن الدنيا والآخرة، رحمن رحمن جتشو ربي سبحانه وتعالى الدنيا في دنيا رتي كافرا ومؤمنا الرحمة قد. وقالوا وان جان اتخذ نقدتي الرحمن الرحمن ولدا، ilma godhatee jira. لقد جئتم شيئا إدا أي منكرا، دبي بدو في الدنيا. ربي سبحانه وتعالى تكاد السماوات يتفطرن منه، أي من إيش؟ من القول. يجغن الرا تكاد نديات السماوات سمين تربا، يتفطرن لو تديات، منه من القول يجغن الرا، وتنشق الأرض لفت ندوت، وتخير الجبال حدا. ججغن الرا أن دعوا للرحمن ولدا، أن دعوا للرحمن ولدا. Waan Rabbiin ilma qaba ja'anii fi sami fi dachii fi kun cufti kana dhodhowan. Ati immoo pentee gartee Rabbiin ilma qaba jettu wajji mana galtee musiibaan akkasitti hin buune. Abbaa kiyya, musiibaan akkasitti hin buune, hin milkooytullee. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا أبدا. وما ينبغي أبدا، هملوف للرحمن. Rahmaanii Rahmaaniif Rabbiif an yattakhidha godhatu godhachuun waladan ilma godhachuun. In kullu man fi samaawaati wal ardi illaa aati Rahmaani abdaa. Subhaanallah. In kullun cufti gartee man fi samaawaati warri samii torban jiru wal ardi warri dachii torban keessa jiru illaa aati Rahmaani Rabbitti dhufan abdan gabra ta'anii qullaa ka waa takka hin qabne. Wayta Nabiyullah Iisaadhaan Rabbiin yaa Iisaa a'anta qulta linnaasi ittakhidhuunii wa ummiya ilaahayni min duunillah, yaa Iisa siitu jee naafi gudee tiyyallee gartee Rabbi asin na gabbaraa sii jeeni? Yaa Iisa, yaa Rabbi ani hin jenne, subhaanaka qulqullooyte yaa Rabbi. Gaaf akkas jechuu taa'u laqad ahsaahum wa adadaa وأعدهم عددا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. كل هذا نمو كل هذا فدوبا. ولم يكن إنتان له ربي كفوا فكاتا أحد نمتكو ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. ولم يكن إنتان له ربي كفوا فكاتا إنتان أحد تكو وني ربي فكاتا تكن جرتو بلينا كده. سورة صافات maal dabarsin? وجعلوا بينه وبين الجن نسبا. وجعلوا نقودا بينه بين الله وبين الجن وبين الملائكة نسبا صدما ربي في ملائكة ولصدجا. ولقد علمت الجن إنهم إسان كن محضرون. سبحان الله أما يصفون أما يقولون وانسان جانرا ربي يقول كل وجه دوبا. إخواني في الله، yoo dhugaa feete namni akka Rabbii obsu hin jiru. وفي العصر Nabiyullah Muusaan Rabbii waan je'ee jaan, yaa Rabbi ilmi namaa kun na arrabsa, arraba ilma namaa kanallee dadhabe, yaa Rabbi ka isaan nan arrabsine naa godhii jeen jaan. Muusaan na godhii gartee ka isaan nan arrabsine, arraba isaanii kana dadhabe ilma namaa kana. Muusaatu Rabbiin jaa. Rabbii waan jee, yaa Muusaa, anuu ilma namaa kana arraba isaaraa nageen harkanne, ati ilma namaarraa arraba isaaraa nagee harkachuu feetaa jeen. Maal jaa duuba? Riwaayaa Bukaarii irratti لا أحد أصبر على الأذى سمعه من الله يجعلون له ولدا وهو يرزقهم ويعافيهم. هلدو tokko Rabbi irra waa obsu hin jiru obboleeyyan akhiraa. لا أحد أصبر على الأذى rakkoo gartee مع ذلك maal jee Rabbi سبحانه وتعالى حديث سيارة maal jee? قال الله عز وجل كذبني ابن آدم ilmi Aadam na kijibsiisee jee. ولم يكن له ذلك وشتمني na arrabselle jee ilmi Aadam kun. ولم يكن له ذلك akkisan isaaf hin malle jedha. Na kijibsiise way akkisan isaaf hin malle, na arrabse akkisan illeen isaaf hin malle silaa osoo beeke. فأما تكذيبه إياي جي kijibinsi inni na kijibsiise jee فقوله jecha isaati jee لن يعيدني nan deebisu كما بدأني akka duraan na eegalatti eegaan du'in kaafamuudha bara akkas jaaban Rabbii سبحانه وتعالى. وليس hin taane immoo أول الخلق uumaan dura isa waytaan uumu bishaan irraa isa argamsiisu بأهون علي jee من إعادته laaftu jeen irratti isa kana gartee eega du'e kaasuun. وأما شتمه arrabni gartee inni na arrabse إياي فقوله jecha isaati jee arrabni inni na arrabse laaladhu ummata Rabbii na arrabse اتخذ الله ولدا naan jee kuno na arrabse jee hala kuno اتخذ ni godhate Rabbiin اتخذ ni godhate الله Rabbiin ولدا ilma godhate naan jee. وأنا الأحد الصمد لم ألد ولم يولد ولم يكن لي كفوا أحد جلال ربي سبحانه وتعالى. الله أكبر. كيف يا عبد الله ألا تتقي الله؟ ربي صداته ربي صداته أمة قرتي خنو ربي ilma qaba joo kana. ولهذا tanaaf wanni gartee Rabbi سبحانه وتعالى irraa fagaadhaa je'uuf ولا تكونوا كالذين كفروا wanni je'uuf maal? Aboo ka warra kaafiraa kanan ta'inaa, ummata nan feene, ummata na arrabsu, ummata na kijibsiisu kanaa wajjin deeminaa milkooytanii jaa Rabbi سبحانه وتعالى akkas jaa durba. Insha Allah asirra dhaabnaa. Admiin irraa kaasi diimaa. جزاكم الله خير الجزاء.